Argamun akka bultam daawwattoota kabajamtoota keenyaati. Waraabessa kan taafa afaan Oromootti irraa odeeffannoo karaa walitti qindeeffannee jirra. Odeeffannoo kanatti wajjin isaaniin himamutti. Naannoo Hararitti yeroo birraa kanatti lafti heektaarii 10,774 sanyii facaafamuu biiroo misooma qonnaa naannichaa beeksise. Naannichatti kilaastaraan guddachaa akka jiru qamadii, midhaan kuduraalee fi muduraalee irratti xiyyeeffannaa addaa kennamaa akka jiru ibsamee jira. Hamzaa Yusuf Balinoo Dukkana keetti aanutti dhiyeessa. Naannoo Hararitti qonna waqtii birraatiin lafti heektaara 10,774 sanyiin kan irratti facaafamitoo biiroo misooma qonnaa naannoo Hararii beeksisitti jira. Pireezidaantii itti aantu mootummaa naannoo Hararii fi hooggantuun biiroo misooma qonnaa naannichaa aadde Roozaa Umar akka ibsanitti keessaafuu yeroo duraanii lafti osoo irratti hin facaafamin hafaa ture yeroo ammaatti akka sanyiin irratti uffifamu taasisuudhaan oomishaa fi oomishtummaan akka dabalu hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiraachuu ibsuudhaan kanaanis qonnaan bulaan hirkattummaa jala akka bu'uu fi wabii midhaan nyaataniin akka of danda'uuf tattaaffiin garaagaraa taasifamaatii jira jiran sanyii filatamaa xaa'oo fi galteewwan qonnaa biroo dhiyeessuu irrattis xiyyeeffannoon kenname hojjetamaa akka hin jiru ta'uu kan ibsan hooggantuun tun qonnaan bulaanis oomishaa fi oomishtummaa qonnaa guddisuu keessatti tattaaffii gamasaa taasisuu akka qabu ibsanii jiru. Ogeessonni qonnaas tarkaan jiranis qonnaan buloota cinaa dhaabbachuudhaan deeggarsa ogummaa barbaachisu taasisaa fi akka jiranis ibsanitti jiru. Yeroo ammaatti qonnaan bulaan naannicha hirkattummaa roobaa jalaa bahuudhaan carraawwan bishaanii garaagaraa fayyadamuudhaan waggaatti yeroo lamaafi suni ol oomishuu akka danda'es ibsanii jiru. Naannichatti oomisha qamadii, bishingaa fi kuduraa fi muduraa irratti kilaasteraan hojiileen garaagaraa hojjetamaa jiraachuus eeran. Hojiin qonnaan bultoonni rooga qonnaa irratti qindoominaan hojjechaa jiran oomishtummaa guddisuudhaan dhiibbaa qaloomina jireenyaa hawaasa magaalaatis hir'isuu keessatti bu'aan isaan buusaa jiran guddaa ta'uu ibsanitti jiru. Naannichatti qonna waqtii kanatti hojjetamu haga ammaatti lafti heektaara 10,774 sanyiidhaan kan uffifame ta'uu ibsuudhaan kanneen keessaa lafti heektaara 450 qamadiidhaan lafti heektaari 800 sanyii bishingaa yeroo gabaabaa keessatti oomishaaf dhaqqabuu danda'uun kan uffifamee jiru ta'uu ibsanitti jiru. Yeroo taanus milkaa'inoota argaman cimsanii itti uffisiisuudhaan hawaasa qonnaan bulaa fayyadamaa taasisuudhaaf xiyyeeffannoon itti kenname kan hojjetamu ta'uu ibsanitti jiru. Biiroon misoomaa magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Hararii hojii misoomaa umrii magaalaa Harar waliin wal simuu fi bifa ishee ijaaruuf hojjetamaa jiraachuu beeksise. Hojii misoomaa koorii darii naannichaa saffisaa fi qulqullina hojjetamaa akka jiru biirichi beeksisee jira. Gabaasni kan fiqaadu balaa afaan diimaamti. Biiroon misooma magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Hararii magaalaa Harar jiraattotaa fi turistootaaf hawwataa taasisuudhaaf hojiin hojjetamaa ture cimee akka itti fufu beekse. Ejensii miidiyaa Hararii waliin kan turtii taasisan sadarkaa itti aanaa pirezidaantiitti hoogganaan biiroo misooma magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Hararii obbo Muktar Saalii misoomni koriidarii sadarkaa biyyaatti yaada muummichi ministeera federaalaa Dr. Abiyyi Ahmed burqisiisee hojiirra ooluu kaasan. Misoomni koriidarii sadarkaa naannoleetti babal'achuun ammoo hojiin babal'oon hojjetamaa jiraachuus ibsanii jiran. Hojiin misooma koriidarii naannoo Hararitti akka milkaa'u taasisuuf karoora misoomaa garaagaraa karoorsuudhaan gara hojiitti seenuu kaasanii hojii misoomaa kanaafis dhaabbilee garaagaraa waliin ta'uun hojii daangaa kabachiisu to'annoo fi deeggarsaa hojjechaa jiraachuu himan. Hojiin misoomaa umrii magaalichaa wajjii wal simuu fi maqaa gaarii ishee jijjiiruu hawwata turizimii caalatti guddisuuf hojiileen misoomaa abdachiisaa ta'an hojjetamaa jiraachuu kaasan. Misoomni koriidarii kana caalatti bu'a qabeessaa akka ta'uuf uummata naannichaa waliin mariin bal'aan gaggeeffamu isaa kaasanii hawaasni naannichaas deeggarsa hojii misooma kanaaf qabu ifatti agarsiisaa jiraachuus ifoomsanii jiran. Hojii misooma koriidarii kanaan wal qabatee bu'uuraaleen misoomaa naannichaa akka hin miidhamneef hojiin kunuunsuu fi eeguu qindoominaan hojjetamaa jiraachuus ibsanii jiran. Fuuldurattis hojiiwwan misoomaa akkanaa milkeessuudhaaf hawaasni deeggarsaa fi tumsa isaa akka cimseetteef hoogganaan kun waamicha dhiyeessanii jiran. Itti aanaan itti gaafatamaa waajjira paartii Biraaniin Damee naannoo Hararii obbo Abdullaa Kimmoomaar imala badhaadhina waliin qalaa mirkaneessuu duudhaawwan nagaa misoomaa fi gamtaa naannichaa guddisuu hin jalqabnetti fufnaa jiran. Waajjirri paartii Biraaniin Damee naannoo Hararii fi waajjirri biiroon bulchiinsaa fi nageenyaa fi tasgabbii naannoo Hararii nageenyaa fi tokkummaa irratti hooggantoota aanaa fi qaamolee nageenyaa waliin mari'ataniiru. Alam Gammachuu. Waajjirri paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii fi biiroon bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii naannoo Hararii haala nageenyaa fi tokkummaa irratti hooggantoota aanaa fi qaamolee nageenyaa waliin mari'atanii. Waltajjicha irratti kan argaman itti aanaan hoogganaa waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa Abdul Hakiim Umar akka jedhanitti naannichatti duudhaalee nagaa misoomaa fi tokkummaa guddisuuf hojiiwwan hedduun hojjetamaa akka jiranidha kan beeksisanii. Keessattuu obbolummaa biyyaalessaa cimsuun nagaa fi misooma naannichaa mirkaneessuu irratti jijjiiramni hedduun mul'ateeras jedhanii jiru. Abbaan nagaa uummata ta'uu
kan himan obbo Abdul Hakim Imalinaga misomni fi badal in Amerikane suf taasfamu tumsa hunda kan gafatu ta'u saati saddeesani jiru. Nageenya Amerikane suf sirnaq indomina cimsu waljijjirra odeeffannoo cimsu balaamuudachuu malu itti suufi nagaanaan chaa cimsu irratti xiyyeeffachuun barbaachisa akka ta'e sitti dabaluun addeessani jiru. Hogganaan biroo bulchiinsa nageenya fi tasgabbii naannichaa obbo Tofiq Mahammad akka jiranitti nageenya naannichaa cimee itti fufuuf hojii hojjetamaa jiru cimsuun barbaachisa ta'u addeessani jiru. Keessattuu humnoonni nageenya uummata naannichaa fi qaamota dhimmichi ilaallatu waliin tumsuun nageenyi fira naannichaa jiru gara nagaa amanamaa ta'etti jijjiiruun barbaachisa ta'u saati saddeessani jiru. Hoggantoonni naannoo hoggantoonni aanaalee itti aanaan hogganaa waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Harari obbo Abdul Hakim Umar, itti gaafatamaan kutaa gurmaa'insa paartichaa obbo Jaafar Sofiyaan, itti gaafatamaan biiroo bulchiinsa nageenyaa fi tasgabbii naannoo Harari obbo Tofiq Mahammad dabalate waltajjii marii kanarratti argamanii jiru. Itianan afiyai mana marin anu hari obo Arif Muhammad khomi hom nipsati wal kawate khofrofi faida umat Amerikane suf ciminan niho janna jan. Jili itianan afiyai khanan durfa murah wihoji kurmana kurmana tajajila hom nipsati wapiana anu hari gamel gamel jeram. Tegesti balata beli madukhana kitanu di siti. Jilla fayayi mana marii naannoo Harariitiin durfamu raawwii kurmaana tokko tajaajila humna ibsaa Itoophiyaa damee Harar madaaluun daawwannaa mana hojichaa irratti taasisee jira. Sirna madaallii fi daawwannaa kana irratti kan argaman afayyaa itti aanaa mana marii naannoo Hararii obbo Arif Mahammad akka jiranitti ciccituun humna ibsaa tokkoon tokkoon hawaasa biratti komii guddaa waa fiduuf dhimma xiyyeeffannoo guddaa barbaadudha jedhaniiru. Rakkoolee bulchiinsa gaarii gama tajaajila humna ibsaa wal qabatee dhufu akkasumas rakkoolee jiran furuuf qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin hojjechuun barbaachisa. Ta'u ibsaniiru. Gabaasa kurmaana tokko kan dhiyeessan hojii adeemsaan karooraa fi gabaasa tajaajila humna ibsaa Itoophiyaa damee Harar obbo Maashoo Tasfaa komii hawaasaa biraa ka'uu furuuf hojiin bal'aan hojjetamuun ka'uun kallattii hojimaata dijitaalaa guddisuuf hojjetamaa jiraachuus ibsaniiru. Rooba hojii wal qabatee ciccitinsi ibsaa mul'achuu fi haaromsa humna ibsaa wajjiniin wal qabatees addaan ciccituun humna ibsaa mul'achuun kaafameera. Misooma koriideeraa daandii wajjin wal qabatee hojiin jijjiirraa sararaa taasifamus ibsaniiru. Yeroo itti aanutti bu'uuraalee misoomaa baadiyyaa babal'isuu irratti xiyyeeffachuun kan hojjetan ta'us ibsaniiru. Miseensonni koree dhaabbii mana marii naannoo Hararii gabaasa dhiyaate irratti yaada kaasaniin humni ibsaa ciccituun meeshaalee mana keessaa irratti miidhaa guddaaf saaxilaa jiraachuu eeraniiru. Osoo ifaan ibsaatiin kaffaltii kaffalchiisu maalirraa kan ka'e yaada jedhu kaasuun humni ibsaa daandiirraa fagaatee akkamitti dhaabamu akka qabuu fi pilaanii dhabuun baasii dabalataaf kan nama saaxilu ta'uu kaasaniiru. Fedhii maamiltootaa guddisuu fi hawaasa waliin walitti dhiyeenyaan hojjechuu dhabuu akkasumas kobii maamiltoota biraa ka'uuf deebii ariifataa kennuuf xiyyeeffannoon hojjetamu akka qabu eeraniiru. Yaadota kaaniif deebii kan kennan hooggantuun tajaajila humna ibsaa damee Harar adde Beetileem Cabbuud akka jedhanitti rakkoolee fi hanqinoota mul'ata furuuf hojii riifoormii taasifamaa jiraachuu ibsaniiru. Naamusa hojjetaa wajjin wal qabatee komii ka'u furuuf tarkaaffii fudhatamaa jiraachuu ibsuun yaadota mana keessaa kaan akka galteetti fudhachuun xiyyeeffannoon kan hojjetan ta'uu ibsaniiru. Dhumarrattis afayyaa itti aanaa mana marii naannoo Hararii obbo Arif Mahammad dabalatee miseensonni koree dhaabbii mana marii naannoo Harariin haala hojii tajaajila humna ibsaa damee Harar boottee jiru daawwataniiru. Qulqullinni naannoo hawaasa fayyaa qabeessaa fi naannoo qulqulluu keessatti gahee olaanaa akka qabu manni qopheessaa magaalaa Harar ibse. Manni qopheessaa magaalaa Harar seera balfaa gatuu haaraa ilaalchisee miseensota uummata aanaalee magaalaa naannichaa irraa dhufaniif waltajjii hubannoo uumuu gaggeessee jira. Gabaasni kaa'amsisaa Zareewuuni afaanitti Mahammad Baliin isaa keessaa nutti dhiyeessa. Manni qopheessaa magaalaa Harar labsii balfa gatuu haaraa ilaalchisee hawaasa aanaalee magaalaa naannichaa irraa walitti babaaniif waltajjii hubannoo uumuu qopheessee jira. Waltajjicha irratti hoogganaan mana qopheessaa magaalaa Harar obbo Iliyaas Yoonis hawaasa fayya qabeessaa fi naannoo qulqulluu uumuudhaaf gumaachi qulqullina naannoo qabu guddaa ta'uu kaasanii jiran. Mariin kun irra caalaa waa'ee labsii balfa gatuu haaraa akka ta'e ibsanii hawaasni jiraattota naannoo jiraatan qulqulleessuu keessatti gahee isaa akka bahuuf kaayyeeffatee waltajjii qophaa'e akka ta'es ifoomsanii jiran. Magaalattii keessatti seerotni balfa gatuu wal qabatan hedduun kan ba'an hoggaatu akka labsichaatti daandii cinatti jimaa qamoo fi araadota adda addaa gaggeessuun balfa darbuun waraqaa beeksisaa daandii cinaa bakka hundatti maxxansuu biqiltuuwwan mancaasuu fi kanneen biroo kana keessatti hammataman ta'uu ibsanii jiran. Kana malees qubsuma aanaalee magaalichaa gandootaaf sadarkaan tokkorraa hanga sadiitti kan baafame hoggaatu gandoonni sadarkaa tokkoffaa qarshii 220 ji'aan gandoonni sadarkaa lammaffaa ammoo ji'aan qarshii 100 fi kan sadarkaa sadaffaa immoo ji'aan qarshii 80 qulqullinaaf kan kafalan ta'uu Iliyaas Yoonis
akka murtaa'e jiru himanii jiran. Seerri kun manneen barnootaa irrattis akka hojiirra oolu himanii guyyoota 15tti bakkaa fi naannoo isaanii qulqulleessuun barbaachisummaa fi muuxannoo qulqullinaa barattoota dhaalchisuu akka dabalatus ibsanii jiran. Haaluma kanaan bulchiinsi magaalaa miidiyaa dabalatee karaa adda addaatiin hubannoo uumuudhaaf hojjechaa jiraachuus ibsanii jiran. Itti dabaluunis hoogganaan mana qopheessaa namoota seera kana hojii irra hin oolchine irratti tarkaanfiin barbaachisaan akka fudhatamu ibsuudhaan labsicha baasuun alatti hawaasninis hojiirra oolma isaaf gahee isaa bahu akka qabu ibsanii jiran. Mana qopheessaa magaalaa Harritti hoogganaan ejensii qulqullinaa fi miidhaginaa magaalaa obbo Taajir Shaamee gama isaaniitiin akka jaanitti qulqullinni naannoo hawaasa fayya qabeessaa fi naannoo qulqulluu uumuu keessatti gumaacha olaanaa qabajaan. Hirmaattonni sagantichaa gama isaaniitiin kanaan dura naannicha iddoo adda addaatti qaamni balfagatu wal qabatu akka ture eeruudhaan labsiin bahe kan yeroo eeggatee fi sirriidhaa jaan. Kana malees diishii bishaanii daandii cinaa haala fooyyeetiin hojjetamuu akka qabuu fi dargaggoonni hojii dhabeeyyii ta'an dhimma kana irratti sirnaan fayyadamoo ta'uu akka qaban gaafii jaan dabalatee waltajjichee irratti kan kaafaman uggaa ta'u hoogganaan mana qopheessaa magaalaa Harar obbo Iliyaas Yoonisii fi hoogganaan ejensii qulqullinaa fi miidhagina magaalaa obbo Taajir Shaamee deebisaa fi ibsa bal'aa itti laataniiti jiran. Qulqullinni naannoo keenya qofaaf osoo hin taane fayyaa mataa keenyaafis barbaachisaa waan ta'eef hojiirra oolma isaaf itti gaafatamummaa ni fudhanna jaan. Duulli seera balfa gatiin sahaaraa torbee dhufu irraa eegalee hojiirra akka oolu ibsameeti jira. Daawwattoota kabajamtoota keenya kan daawwachaa jirtan tamsaasa kallattiitiin TV raadiyootiin oduu galgala kana gama keessanii si bira gahaa jirtu dhaan magaala oduu maddeen biyya keessaa harkatti ejjessin dabarsina. Yaa'in BRICS 16ffaan magaalaa Raashiyaa Kaazaanitti gaggeeffamaa jira. Oduu biraatiin Poorchugaal damee barnootaan Itoophiyaa waliin tumsaan hojjechuuf fala qabaachuu ibsite. Galaasa maddeen biyyaalessaa garaagara irraa walitti qindaa'eef Mohaammed Mukhtar. Yaa'in BRICS 16ffaan Kaazaanitti gaggeeffamaa jira. Yaa'in BRICS 16ffaan Raashiyaa magaalaa Kaazaanitti gaggeeffamaa jira. Ministeerri Muummee Fidirii Dr. Abiyyi Ahmedii fi Jiilli hooggantoota isaaniin durfamu yaa'icha irratti hirmaachaa jiru. Hooggantoonni fi ministeeronni dhimma alaa biyyoota garaagaraa yaa'icha irratti hirmaachaa jirus jedhameera. Yaa'i guyyoota 3 gaggeeffamu kanarrattis dhimmoota hariiroo dinagdee fi tumsa teeknoloojii biyyoota miseensa dhaabbatichaa haala caalmatti cimsu irratti kan mari'atamu ta'uunis ibsameera. Yaa'ichaan cinatti marii waloon hooggantoota kan gaggeeffamu ta'uunis eerameera. Poorchugaal damee barnootaatiin Itoophiyaa waliin tumsaan hojjechuuf fedhii qabaachuu ibsite. Ministeera barnootaa Piroofeesar Biraanuu Naggaan ministeera dhimma alaa fi tumsa Poorchugaal Nuunoo Saampaayoo waliin mari'ataniiru. Dhimmoota tumsa barnoota biyyoota lamaanii caalmatti cimsan irrattis mari'atanii jiru. Poorchugaal damee barnootaa Itoophiyaa keessatti hirmaannaa qabaachuu akka qabdus Piroofeesar Biraanuun ibsaniiru. Poorchugaal barnootaa fi damee biroon tumsaa fi michummaa Itoophiyaa waliin qabdu caalmatti cimsiteetti fufuuf fedhii qabaachuus Nuunoo Saampaayoon eeraniiru. Itoophiyaaf carraa barnootaa bilisaan kennitu guddisuuf fedhii qabaachuu ibsuu isaanii ragaa ministeera barnootaati irraa argame ni mul'isa. Baatiiwwan sadan darban hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa birriin miliyoona 270 takkaal walitti qabamuun ibsame. Baatiiwwan sadan darban hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa birriin miliyoona 270 takkaal walitti qabamuun waajjirri qindeessa hirmaannaa uummataa piroojektichaa beeksiseera. Waajjirichatti hojii raawwachiisaan hariiroo uummataa fi koominikeeshinii obbo Salamoon Daaneel bara baay'ataa 2017 haaromsa Itoophiyaa birrii biliyoona 1.6 walitti qabuuf karoorfamee hojjetamaa jiraachuus ibsame. Baatiiwwan sadan darbanittis birrii miliyoona 270 takka walitti qabamuu eeraniiru. Bara baajetichaatti karoora qabame milkeessuuf xiyyeeffannoon kan hojjetamu ta'uu ibsuu isaanii tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera. Hojii
hojiileen hariiroo daldalaa fi investimentii Itoophiyaa fi Awustiriyaa caalatti cimsan hojjetamaa jiraachuun ibsame. Hojiileen hariiroo daldalaa fi investimentii Itoophiyaa fi Awustiriyaa caalmatti cimsan hojjetamaa akka jiran deetaan ministara maallaqaa Samaarita Sawaasawoo dubbataniiru. Forumiin biizinasii Itiyoo-Awustiriyaa kaampaaniiwwan Awustiriyaa Itoophiyaa garaa garaa irratti hirmaatan Finfinneetti ta'ameera. Filmaatawwan carraalee fi onnachiiftuuwwan investimentii Itoophiyaan qabdu waltajjicha irratti ibsi taasifameera. Deetaan ministara maallaqaa Samaarita Sawaasawoo wayita kan akka ibsanitti fooyyeessonni garaa garaa investimentii Itoophiyaa mijataa taasisan taasifamuus kaasaniiru. Fooyyeessa seerota garaa garaa dabalatee fooyyeessi dinagdee goroo dhiyeenya hojjiifame seektaricha akka dadammaqu kan taasisu ta'uus ibsaniiru. Seektaroonni dinagdee kanaan dura dureeyyoota biyya alaaf cufaa turan amma banamuu isaanii kaasanii deeggarsii fi onnachiiftuunis dureeyyiif taasisuun itti fufaas jedhaniiru. Foorumiin investimentii Itoophiyaa fi Awustiriyaa keessumaa hariiroo daldalaa fi investimentii akka cimsuus dubbataniiru. Hojiileen hariiroo daldalaa fi investimentii Itoophiyaa fi Awustiriyaa caalatti cimsan hojjetamaa akka jiraniis kaasaniiru. Komishinarri Komishinii Investimentii Itoophiyaa Dr. Zallaqee Tamasgeen investimentii Itoophiyaa caalatti cimsuuf bu'uuraaleen misoomaa diriirfamaa akka jiraniis dubbataniiru. Itoophiyaan miseensa qaxanaa daldala bilisa Afrikaa ta'uun ishee galma miseensa dhaabbata daldala addunyaa ta'uuf adeemsarra akka jirtuus kaasanii kun ammoo investimentii murteessaa ta'uus eeraniiru. Itoophiyaatti ambaasaddarii Awustiriyaa Dr. Simon Naap Itoophiyaa fi Awustiriyaan hariiroo uummattoota aadaa akkasumas barnoota yeroo dheeraa akka qaban ibsaniiru. Tumsi gama daldalaa fi dinagdees guddachaa dhufuu eeranii dureeyyiin Awustiriyaa Itoophiyaatti investi gochuuf fedhii akka qabanis dubbataniiru. Foorumiin biizinasii Itiyoo-Awustiriyaa kaleessa taasifameen cinaatti Awustiriyaan Finfinneetti imbaasii kan bante waggaa 60ffaan yaadatamee ooleera. Garaadu madina lagal gala khanati rochi sin dabar sunu ta yara da furuti khufi khana khaysati lubbu lamile rashiha darbu mala jamira. Humani warana sudan ta yara masri timbali lisa jira jayro kuti khufu susani ipsani turan. Gabasna khana la ini muaddi muktar. Xiyyaara fe'iisaa Raashiyaa Suudaan keessatti rukutamee kufa ilaalchisee qorannoo gaggeessaa akka jiru imbaasiin Raashiyaa Suudaan jiru beeksise. Xiyyaarri Suudaan bulchiinsa Daarfur keessatti rukutamee kufa jedhame kun xiyyaara fe'iisaa Raashiyaa Aishun AI 76 ta'uun adda bahee jira. Miidiyaaleen Suudaan akka gabaasanitti xiyyaarri Raashiyaa kun meeshaalee fi qorichoota fe'ee magaalaa Elfaashaar bakka humna waraana Suudaaniin to'atametti geessaa tures jedhameera. Guyyaa kaleessa onkololee 81 humni addaa Suudaan yookiin Rapid Support Forceen xiyyaara Raashiyaan hojjettee humni waraana Masrii balaliisaa turee fi ittiin uummata nagee ajjeesaa jedhame rukutee kuffisuu beeksisee ture. Xiyyaarichi garuu Antoonoovii Raashiyaa ta'uutu adda baafame. Masriin gama isheetiin lola humna waraanaa fi humna addaa Suudaan gidduutti gaggeeffamuu keessatti humna waraanaa Suudaan deeggartii hamii jedhu haala turteetti. Waraanni humnoota Jeneraal Alburaanii fi Jeneraal Hamdaan Dagaloo gidduutti ebla 2023 eegale. Waraana balaafamaa rakkoo namoota addunyaa irratti hamaa ta'e qaqqabsiisa ta'uu UN gabaasee tureera. Erga waraanichi eegalee namoonni 1,500 ta'an kan ajjeefaman yoo ta'u, miliyoona 10 ol kan ta'an qe'ee isaaniirraa buqqoo gabaasni UN ni ibsa. Waa'ee xiyyaara rukutamee kufee jedhames kaayyoon xiyyaarichaa maal akka ta'e sirritti wanti ifatee hanga ammaatti hin jiru. Imbaasiin Raashiyaa Suudaanitti argamu gama isaatiin waa'ee xiyyaara kufee jedhamee fi namoota xiyyaaricharra turan humna waraana Suudaan waliin ta'uun odeeffannoo sassaabaa akka jiruus beeksiseera. Suudaan Tiriibuun akka gabaasetti namoonni xiyyaaricharra turan lammiilee Suudaan 3 fi kan Raashiyaa 2 du'uus ibseera. Akka gabaasa Suudaan Tiriibuun kanatti xiyyaarichi kan kufe osoo gara magaalaa Elfaashaar deemaa jiru akka ta'es ibseera. Bulchiinsa Daarfur keessa magaalaa Elfaashaar qofaatu harka humna waraana mootummaa biyyattii jira. Viidiyoon miidiyaa hawaasaa irratti qoodamaa turan akka mul'isutti loltoonni Raapid Saappoort Foors yookiin humna dafee dhaqqabaan bakka xiyyaarichitti kufe paaspoortii fi waraqaa eenyummaa Raashiyaa agarsiisu qabatanii mul'atanii turaniiru. Gabaasaaleen tokko tokko akka jedhanitti immoo xiyyaarichi rakkoo teeknikaa mudachuu malaas jedhameera. Humni waraana Suudaanii fi humni addaa yookiin Raapid Saappoort Foorsiin xiyyaaricha rukutamee akka kufees mirkaneessaniiru. Kaan immoo xiyyaarichi dogongoraan rukutamee kufees kan jedhaniis hin dhabamne. Suudaanitti humnoota walloolan gidduutti waraanni gaggeeffamu akka dhaabbatuuf yaaliin godhamuu si'a hedduu osoo hin milkaa'in hafeera.
Warana boda lakofsi ummata Ukraine milena kurana kairate himame jiram. Warana kana bakachu la milay Ukraine milena jadu kwa torba gara biyota addatti kan bakata rogato umman yafe sa kadake hangamma timbe kamne chame jira gabasne khambi besiti tikeste balata. Rusia awalin warana kisa kan jirtu Ukraine ummata ishe miliona kudan akka dabde himama. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti daayireekteerri Awurooppaa baha-fi giddu galeessa Asia Fransi Baur akka jedhanitti Ukraine warana dura lakkoofsi dhalootaa gadi aanaa ta'us baay'inni ummata ishee hir'achuun isaa yaaddoodha jedhaniiru. Warana dura giddu galeessaan dubartii Ukraine tokko ijoollee lama ni deesse jedhamee eegama ture. Warana kana baqachuun lammiilee Ukraine miliyoona 6.7 gara biyyoota adda addaatti kan baqata yoo ta'u manni hafi eessa akka dhaqe hanga ammaatti hin beekamne. Sababa waraana Ukraine fi Russia kanaan lammiilee Ukraine 10,000 ajjeefamu jedhamee eegama. Garuu lammiilee Ukraine hafan eessa akka jiran adda baasuun akka hin danda'amne Al Arabiyaan gabaaseera. Waraanni Russia fi Ukraine amma waggaa 3ffaa isaa keessaa kan jiru yoo ta'u waldhabdee kana mariidhaaf furuuf yaaliin godhamaa ture hanga ammaatti fashalaa'eera. Ukraine waraana kana ni xumurra jettee karoora injifannoo ishii labsitee turte. Garuu biyyoota michoo akka Ameerikaa raadii garsa gahaa argachuu akka hin dandeenye gabaasawwan tibbana ba'an keessatti eeruun ishee ni yaadatama. Oduu ispoortii galgala kanaatiin tapha Champions League Awurooppaa torbii 3ffaa irratti Real Madrid, Arsenal, Aston Villaa fi Monaco morkattoota isaanii injifatanii jiran. Tapha Champions League Awurooppaa torbii 3ffaa magaalota Awurooppaa adda addaatti gaggeeffameen kilaboonni gurguddoo Real Madrid, AC Milan fi Arsenal yoo injifatan jeefoon tasammoo moo'amuun PSG'n qixabeera. Gabaasaa maddeen ispoortii garaagaraadhaan walitti qindeeffame ziyaate. Tapha Champions League Awurooppaa torbii 3ffaa haleessa galgala taphatame Real Madrid, Arsenal, Aston Villaa fi Monaco'n morkattoota isaanii injifatan. Tapha Champions League Awurooppaa torbii 3ffaa haleessa galgala magaalota Awurooppaa garaagaraatti taasifame. Haleessa galgala sa'a 1:00 taphni 2 kan taphatame yoo ta'u Monaco'n Red Star 5 fi takkaan yoo injifatu kilabni Xaaliyaanii AC Milan dirree isaa irratti Braga 3 fi takkaan mo'atee jira. Jironaan Slovan, Sporting Storm akkasumallee Aston Villaan Bolonyaa qabxii wal fakkaataa 2 fi 2 mo'atanii jiran. Tapha biraatiin Stuttgart, Juventus, Arsenal, Shakhtar qabxii wal fakkaatu takkaa fi 2 injifatanii jiran. Kilabni Faransaay PSG fi kilabni Hollandii PSV takka wal qixa bahanii jiran. Tapha eegamaa torbee 3ffaa Champions League Awurooppaa tapha kana hanga boqonnaatti Borussia Dortmund 2 fi 2 dursaa kan ture yoo ta'u boqonnaa Borussia Dortmund 3 fi 2 injifachuu danda'ee jira. Taphni Champions League Awurooppaa galgala irraatiis itti fufee kan taphatamu yoo ta'u taphni Baarseloonaan Baayern Muunik waliin taasisu siyoominaan eegama. Taphota Champions League Awurooppaa marsaa 3ffaa guyyaa 2ffaa taphni har'a halkan sa'a takkaa fi 45 fi za'a 4 ni taphatama. Galgala sa'a takkaa fi 45 irraa eegalee Atlaantaan Seeltik waliin Biraastiin Baayer Liiverkuusan waliin ni taphatu. Halkan sa'a 4 irraa jalqabee Atleetikoo Maadrid Liil waliin, Beneefikaan Feyenoord waliin, Manchester Siitiin Spam. Taphattoota kabajamtoota keenyaa dhumarratti odeeffannoo sharafa maallaqa biyyaalaa fi odeeffannoo ragaala qilleensa guyyaa biroo ejensii meteorolojii Itoophiyaa irraa nu ga'e hordofne turte beekna. Egaan daawwattoota kabajamtoota keenya oduun galgala kanaatiif hararii sagantaa afaan Oromootiin tamsaasa kallattiitiin isin biraan keenya kana fakkaata waan hordoftaniif galanni keenya guddaadha. Qophiileen keenya kanneen birootti oofanii turtii gaarii.